ummanni godina Arsiis baga gammaddanii badhaasni kun isiniif mala bulchaan godinaas baga gammaddan badhaasni barana badhaafamtan kun hiikoo akkam isiniif qaba galatooma yaa'u hiikoon badhaasni kun qabu guddaadha sabaan isaa hojjette warratti waan hojjette saniif beekamtii argatuun isa guddaa waan ta'eef akka dhuunfattillee gammachuu guddaan natti dhagama akka walii galaattillee irra deebi'ee hoggansa sadarkaan jiru as keessatti gahee isaa ba'aa jiru ture hoggansi godina hoggansi aanaa hoggansi gandaa hojiin kun immoo karaa guutuu ta'e kan ittiin dhufee hirmaannaa uummataati uummanni as keessatti gahee guddaa qaba qarshii isaatiin humna isaatiin meeshaa isaatiin ogummaa naannoo jiru uummanni hirmaatee milkaa'ina amma kana fiduu dandeenye akkuma babbaabbuun kaasee badhaadhinaa bira geenna jennee qabanne san galma kaanne san bira ga'uu dandeenye gahee guddaa hawaasni taphateeti waan ta'eef irra deebi'ee uummata kiyyaan uummata godina Arsiitiin baga gammaddan jedha miira xiiqee miira dorgommii warra kana caalaaf immoo waan biraa fiduu ka danda'u na keessatti uumee jira jechuudha. Ta'u galatooma Arsiin hin beekama godina Arsii godina potenshaala guddaa qabu akkuma biyyattuun beekamaa jechuudha. Waggaa 4f badhaasa keessaa godina ba'e jechuudha. San dura abbaa buleen beekaa ture waan tureef godina badhaasa fudhataa ture akka carraa ta'ee waggaa 4f badhaasa keessaa ba'e ammatti deebi'e. Kanaaf keessattuu bara darbee 2017 yeroo badhaafni kennamutti sadarkaa 5ffaa baanee xiiqii keessa galle jechuudha. Baay'ee xiiqofneerra jechuudha. Sababanaas godinni kun godina guddaa potenshaala illee qaba. Akkamitti godinni kun duubatti deebi'e kan jedhu kana teennee hoggansa wajjillee mari'annee hojiin gurguddoon ta'e hojjetamuu danda'amee jira jechuudha. Kana keessattuu boqonnaa qophii keessatti bara darbee qophii gahaa goonee hojii kanatti galuuf yaalii goonee irra kanaan akkuma silaa ka'aa ture hojiiwwan gurguddoo ta'e inisheetiiviiwwan gurguddoo ta'an kallattii makaa'een kaa'ameen karoora keenya keessatti qabannee inisheetiiviiwwan gurguddoo ta'e milkeessuun danda'amee jira jechuudha. Keessattuu Arsiin kan beekamu qamadii almost ganna qofaan gara hektaara miliyoona tokkotti siqu qota. Kilaasteraan waan karoorfannee xiqqaatu qamadii karaa guutuu ta'e milkeessuu dandeenyee jira jechuudha. Bara darbe qofa bara kana oomisha bara kanaatiin gara miliyoona 42tti kan siqu oomishni kun argamuu danda'amee jira. Oomishaa fi oomishtummaan isaallee karaa bal'aa ta'een dabaluu danda'ee jira jechuudha. Kana keessatti akkuma ka'e kuduraa fi muduraa giddugala Itoophiyaa kana guutuu nutu dhiyeessaa akka walii galatti akka inisheetiivitti kan gabba'an baay'ee isaanii akka milkaa'an taamee jira jechuudha. Guyyaa